yoo sanni kun arrabsaa oolte qalbii musliimaa gubaa oolte. Rabbiin ofii isaatiif kabajaa isaanii guddisee ulfeessee uume jechuudha. Adammoon isin jedhee yaatanii abbaan barbaade luka dhaabeenna akka fittiruute irra ga'uu qabna abbaa manaa jala ciiftee kaatee ol kaatee duute dhiiree duute ciiftee kaatee ol kaatee duute yuukaa. Azalik qadaaf qadariin warri beektummoo maal gocha dheetti wajjiniin fasii keessarraa raamadaanaan footoo si lattaftee. Namicha yoonii maanyaa ji'an sanaa fi intala kana inshaallah rabbi yeroo gabaabaa keessatti akkuma reeffa mucayyoo kanaan nu agarsiise nu agarsiisu akkuma gadda mucaa kanaa lapheen keenya cabe. Isaan lamaan illee rabbi addunyaa kana irraa kaasee nu haa agarsiisu. Rabbiin akka keenya miti akka keenya illee hin ariifatu akka ilma namaa kanaa miti. Isheen amma maal jette ijoolleen musliima taatan yookaas immoo namoonni musliima taatanii maa gadda ishee irratti hirmaattanii intalli kun waanummaa harka keessaa qabdu yookaas immoo ajjeesiisitti wayiin fakkaattu yooniin maanyaallee kaleessa akka inni ta'u agartanii weellisaa sana abbaa manaa omisha sana akkas lubbuu ishee baase malee maaltu lubbuu intalaa baasaa jedhe maaltu sagash yeroo Haacaaluun du'ellee akka inni uummata walitti naqe argaa turtan amma inni nafxanyaa oke yooniin maanyaa nafxanyaa inni wanta barbaade jechuu danda'a. Obboleettiin keenya guyyaa har'aa waasha iseeti mana ishee isa dhugaa deemte nuti illee yeroo gabaabaa keessa haa ta'u yeroo dheeraa haa ta'u yeroo halkan haa ta'u guyyaa haa ta'u akkamitti addunyaa kanarraa akka kaanu hin beeknu. Ilmi namaa kamuu akka nama tikkeetti kutatee taa'eeti yeroo addunyaa kanarra deemu hin beeku. Hundi keenya yeroo addunyaa kanarraa kaanu hin beeknu jechuudha. Halkan kaatee guyyaa kaatee immoo maaltu asirratti haala amantii fi haala oromummaa walitti fide. Amma mucayyoon kuni obboleettiin keenya boqotte kuni dhuguma as baatee amantaa namaa tuqxee beekti moo amantaa kaan ol kaaftee kaan gadi buustee beekti moo intalli kun maaluma akkas taati biyya. Keessaafuu ijoolleen islaamaa itti maa gadda ishee irratti hirmaattanii maa gadda ishee irratti hirmaattanii jechuun jirti. Inshaallah yeroo gabaabaa keessatti gadda keenya waa hirmaachisu rabbi dhugaa rabbi. Kanaaf nuti oromummaa walitti qabna malee amantii walitti hin qabnu. Osoo akka amantiitiin yookaas immoo oromummaa walitti hin qabnu osoo taate akka amantii keenyaa fi hundi keenya adda babbaanee jirra turre. Garuu akka amantiitti miti ka jiraachaa jirru akka oromummaatti jiraachaa jirra nuti. Hinumaayyuu kuni baalageen akkaataa kamiin akka namni gaddi hirmaatu garsuu jirti. Egaa yeroo gaddaa amantaa islaamaaf kiristaana adda bahaa jechuu isheeti moo maal akkam kuni waan yeroo iyyoo islaama taate naf fakkaatti. Warra akkasii kuni warra dhiira barbaacha amantaa islaamaa aqee deeme amantaa kiristaanaa keessaa ba'e dhiira barbaacha warra gee amantaa jijjiirate seegalee warri akkasii kuni warri yeroo hundaa waa'ee amantaa sanaa faarsu bakka feetete amantaa kam jijjiiradhu namni amantaa jijjiirate amantaa ka duraanii cabsaa yookaas immoo nama walitti buusaa amantaa sana har'uma dhaqee har'a faarsuu jalqabu inni nama yookaan maallaqaaf deeme yookaan immoo nama dhiira barbaacha deeme kuni jala muramee beekamaadha. Amma intalli kuni nama of jaalachiisuuf jettee waanummaan taane bukeessite. Inda'uun ijoollee islaamaatu ishee arrabsaa jira. Dhugaa rabbi sanitti mee komentii ishee jala deemaa ilaala. Inumaayyuu maal jetti maaf laayikii naan gootanii laayikii barbaacha oromummaa adda baafta fooloo barbaacha fooloo maal sii gobe an dhugaa rabbi waan takka viidiyoon tana kana laphee kiyya cabsin jiru ani baalageen tokko tokko akkatti isheen futuq jettee ol baatu rabbiin haa beeku. Udaan tokko tokko udaan kusii bakkumaatti isheen baatu hin beeku ani. Kuni amma uummanni gadda isaafiyyuu dhugaa rabbi isinitti hima uummata amantaa uummata oromoo isiiti uummanni nafxanyaa mucayyoo kanaaf gaddee jira. An dhugaa rabbi isinitti hima uummanni oromoo lapheetii cabee yeroo hundaa nuti wagga waggaan lapheetii cabuu mataatii gadi cabuu mee ilaala wagga waggaatti dhuguma finfinnee kana keessa reeffa fe'amu ilaalame. Kun immoo gowwaan as deebitee hambaan ruuzii
ganaa amantaatiin wal qooddee maa achi keessa dhaabattanii maa suuraa ishee laxxaftanii jetti. Amma dhugumaa mee ijoolleen islaamaa tarii hordoftoota kiyya ta'uu dandeessu. Mee jechi ishee dhugumatti an dhugaa rabbiin itti amantaa sana hin jaalla. Garuu amantaan kiyya kiristaanaa amantaa sana hin jaalla. Maaliifi hiriyoonni kiyya baay'een illee musliimaa nin kabaja, amantii kamiyyuu nin jaalla nin kabaja. Garuu wanta akka intalli kun dubbatte amantaa sana keessa jira jedhee yaadu. Maa ramadaanii keessa suuraa laxxaftanii maa ramadaanii keessa gaddina ati sheekota caaltere maanta la kana kun sheekonni iyyuu gaddanii yoo maal goota reegamu namoota gurguddaa gaddaafi jira bar. Kun ikkoo oromummaadha bar. Amantii kee dantaa kee jijjiiranta amantii feetu aqxee udduu kee qullaa aqxee karaara gangalattee sagaduu dandeessa wanta barbaaddetti. Amantaa miti amma bar. Ani kosumaan kosi fullungeen akkasii badduu dhiyeessa ol baatii jedhaani bar. Kuni amma yoo dubbattellee maa ganaa torbee kana dubbattu ji'a kana dubbattu kosi. Mucaan ganaa yoon awwaalamne maaltu leb amantaa keenya tuqaa turte amma mucaan mee viidiyoo ishee ol baasi viidiyoo isheen amantaa sana tuqaa turte. Ani amantaan sun haa tuqamu yookaas immoo amantaan nama haa arrafamu jechuu kiyya osoo hin taane hinumaa hin tuqne kaa. Ummata Yihuudaa itti barisayu ummata Yihuudaaf gaddi ta'a. Ati ummata maaliif taate? Mee amma ta'u quraana dubbisi hayaata sanarraa deemi dubbisi akkaataatti sala'atamu deemi natti mijanii hin beektu bar. Dhugaa rabbi isinitti amma ta'u waa'ee amantaa sana keessa gadi fageenyaan gaafatte hin beektu kosumaan kosiin akkasii ka'iira barbaacha hudduu qabattee fiigdee deemte. Dhugaa rabbi isinitti mucaan ofiifuun owwaalamne namumti waa'ee amantaatiin mucaan kun dubbatte jee sheekee qayyuu hin jiru. Kuni lablaabbaan hambaan ruuzii eessaa ol baate. An dhugaa rabbii isinitti maa intalli kuniif yooniin maanyaa sirriimatti onnee kiyya guban dhugaa rabbii. Sha'ala rabbii yeroo gabaabaa keessatti sinaa kaasu addunyaa kanarraa dhugaa rabbii. Intala kanaaf yoonii maanyaa sana rabbiin nurraa haa kaasu. Inni illee abbaa manaa isheetu ajjeese malee jedheetu akka namni gurbaa sana irratti duulu gochaa jira. Akka namni gurbaa sana irratti duulee gurbaan sun addunyaa kanarra maa duraanuu isa barbaadu miire kanaaf akka irratti duulan gochaa jira. Dhugaa intalaa akka barbaadetti haa bahu. Dhugaa ishee rabbiin haa baasu. Dhugaan Oromoo yoom bahee beeka sirmammoo eessatti bahee beekame ka eenyu bahee beekame qaqqaalota meeqa weellistoota meeqa namni nuti eessatti bahee eenyu irratti agartan dhugaa bahe. Kanaaf kuni lablaabbaan ofumaa afaan baddee dhugaa ishee baafna jettu ramadaanii keessa akkasumaaf dubbattu. Ramadaanii keessa dhugaan hin dubbatamin yoom jedhame? Atuutu amantaa sana beekte as baate waan akkasiin dubbattu. Soomarra jirta waan ta'eef waan akkasiin dubbattu otoo as baate. Ijoollee islaamaa keessa waan akkasii dubbatan eessa agarte? Yoom dubbatan as ba'anii? Beeku kaa ramadaanii keessa maaltu dubbatama? Maaltu hin dubbatamu? Yeroonsa yeroo quraanaati, yeroo salaataati jedhaniitu otuma beekaniituma waan tokko ta'ellee hin dubbannirra. Ati lablaabban maan soomatirree musliimooti. Ergi amantaa kee beekte maan soomati maatu si laballabsiise? Abbaan isaa deemee owwaasha ishee dhaqee abbaan fedhe suuraa ishee laxxafee maasi gate? Maali kuni qaamaleen hin jedhaan dhugaa rabbi maaltu ishee dhibeemu? Hinumaa akka namni walitti bu'u baqa. Akka Oromoo walitti bu'u gandaaf wal qoodu. Lablaabba akkasiifaan nu keessa jira bara. Kan akkasii kadhattu akkasiiti bar kana Oromoo gargar baasaa turan akka intala amma laballabamaa jirtu kana dhugaa rabbii. Viidiyoo hojjechuuf yoo kaatu maal akka dubbattu beeki. Maal akka jechaa jirtu beeki. Ofumaa silkiimti si waraabaa jiraatee hin albayin gadi. Namni akkuma mucaan sun owwaalamtutti illee hin taa'u. Hinumaayyuu viidiyoon ishee irraa kutee fide. Viidiyoo ishee hundaa hin finne. Akka maatii keessan keessa namni du'etti warri gadditan jetti bar. Akka maatii keessan keessa namni du'etti warri gadditanii. Dirqama maatii kee keessa namni du'uu qaba. An dhugaa rabbii maatii miti Oromoo miti namuma hin beekne miidiyaa kanarratti yoo arge du'e jedhanii walattafa an dhugaa rabbii hin bu'a.
nama maalummaa isaan beek nama Itoophiyaa yoo hin taane jechuudha. Kun immoo maatiin ishee akkatti kun zarii hin qabdu sila lafa jalaa baate moo akkam? Dhugaa rabbi kun lafa jalaa ba'uun ooltu iyyuu. Kanaan waan ji'eerraa dubbadhu hin qabu kun jinniidha dhugaa rabbi afaan nama balleessiti.